Mubarak. Eid Mubarak. عيد مبارك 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 لنا ولكم ሙስሊም ሙስሊማቶች በሙሉ ሰላም አለይኩም ዒድ ሙባረክ። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtan, hordoftoota jaallatamoo fi kabajamoo? Akkam jirtan? Kana keessan walaanonni isaanii nagaa isiniin jedha. Eid Mubaarak, baga Iida Ramadaana Shawwaalitti isin ga'e isiniin jecha. Har'aan kanaa Iidni Shawwaali mana keessatti maal fakkaata kan jedhu kottaa daawwadhaa, garmaatti viidiyoo ilaalaa, maatii kiyyaanillee wal baraa isiniin jedha, maatii jechuudhaan wal baraa. Egaa akkam ture Ramadaanni, maal fakkaata, Shawwaal akkam ture isiniin jedha. Warroonni biraa jirtan, saboonni biyya keessa jirtan fi keessan bakka jirtanitti nageenyi fi isin haa qaqqabu isiniin jecha. Maashaallah, akkuma argitan kana egaa biddeenni tolfamee, ittoon dalagamee, waan hunduu sirraa'ee jira jechuudha. Isin gara mana kiyyaa dhuftanii hangaruma ilaaluu qofa. Warroonni immoo haarawaa taatanii gara mana Simboo dhufuudhaan maatii Simboo ta'uu dandeessanii. Warroonni immoo dura maatii kiyya taatan, baga nagaan eegan isiniin jedha. Egaa itti aansuun immootu walumaan gara viidiyootti deemnaa. Maashaallah, buddeena hojjechuutti jira. Egaa sagalee amma irratti isin hidhee, qufaan illee xiqqoo naqamee jira, dhiifama isin jedha qulqullina sagaleeti. Kunoo buddeena xaafii diimaatis kan adiitis tolcheetiin jira. Maashaallah, namni buddeena hawwitan immoo kutadhaa isiniin jedha. Akkas isiniin jedha. Hordoftoota kiyya, akkam jirtan? Fayyaa keessanii isiniin jedha mara keessanii. Kunoo buddeenni lachuu hojjetamee jira. Barbaaddan ka diimaa, barbaaddan ka adii san kutadhaa isiniin jedha. Iida guyyaa kaanii maatii biratti dabarsinee, Iida Shawwaaliitti kan mana keenyatti dabarsinee akkan isiniin jedha. Hordoftoota kiyyaa, hojiin hedduu takka nutti ba'atus, alhamdulillah, Iida haala bareedaa ta'ee dabarsineetiin jirra maatii kiyya guutuu wajjin. Egaa biddeen tolchineen booda immoo daabboollee haaluma argitan kana maashaallah tolchee hin jira. Faatira xiqqootti tolfadhe akkuma isinitti mul'atu kanatti. Egaa biddeenni tolfame, daabboonis kun akkuma argitan kana tolfameetiin jira. Akkuma isinitti mul'ata jedhee yaada, itti aansee ittollee egaa waan manni qabu dalageetiin jira. Waanuma qaban dalagataniitiin ayyaana haala bareedaa ta'een dabarsuun bareedaadha. Ittoo waadicallee kun akkuma argitan kana dalagee jira. Isiniin jedha, hordoftoota kiyya. Egaa dhumaatti na waliin turaa, viidiyoo kana like gochuu hin dagatinaa. Like qofaa miti, yaada keessan barreessaa. Yoo isinitti toluu baate dislike illee gochuu dandeessanii isiniin jedha, akka fedhii keessaniiti. Yaada keessan illee barreessaa viidiyoo kanarratti. Egaa amma laaqana qopheessutti jira. Halkan dalagee. Haala kanaan godhee buddeena lamaanuu kunoo maashaallah isiniin jedha. Yaada barreessaa viidiyoo kiyya irratti. Viidiyoo kana qofa osoo hin taane, viidiyoo yeroo takka takka viidiyoo hojjedhisee garaagaraa akkuma argaa jirtan kan gadi isin dhiisa. Yeroo an viidiyoo ofii kiyyaa hojjedhee ifaajee hojjedhee godhe garuu isin baay'ee ilaaltanii isin komadhee jira. Ilaalaa isiniin jedha. Kun akkuma argitan kana manatti galee jira. Amma daabboo keenya murannee qopheessina jechuudha. Laaqana qopheessina, saniin booda maatii kiyya guutuu wal isin barsiisa. Isiniin jedha, hordoftoota kiyya, maashaallah, akkuma argitan kana daabboollee muramee jira. Kana fakkaataa sagalee amma irratti hidhee maaliif jennaan, tokkoffaa namni waraabuun jiru. Itti aansee immootu yeroo sana hojjetaa sagaleen garaagaraa, sagaleen ijoollee waan jirtuuf dubbachuu natti hin tolle. Ijoolleen ana qofatti mana keessa namni na gargaaru jiru waan ta'eef natti hin tolle jechuudha. Walumaa galatti sagalee amma saniif irratti isinii hidhe. Akka isinitti tolu abdiin qaba, hubattanillee abdiin qaba. Akkuma argitan kana waan hundaa maallee sirreeffadhee laaqanallee dhiyeessee. Akkuma beektanii guyyaan Jum'ata, Jimaata waan ta'eef namni masgiida deemee jira jechuudha. Haala kanaan haala isinin mul'atu kana qopheessee eeguutti jira isinin jedha. Maashaallah, tabaarakallaa, kana fakkaata. Egaa laaqanallee dhiyeessee, bunallee dhiyeessee jira. Hojiin hundi raawwatee jira haala kanaani. Ruuzinillee haala bareedaa ta'een kunoo bilchaatee qophaa'ee jira. Nyaata qofa, nama nyaatu qofatu hafee. Akkan isinin jedha, bunnillee qophaa'ee jira. Amma buna akaawuu edaa hanga dhumaatti tura. Namoonni immoo gaaffii garaagaraa na gaafattanii inshaallah isiniif deebisaa. Akkasumallee odeeffannoo biyya keessaa warroonni na gaafachuutti jirtan xiqqoo biyyi ta'eeti mana keessa adda ta'ee jechuudha. Akkan isinin jedha, inshaallah isinii deebisaa. Ammallee gaaffii barbaadan gaafachuu dandeessanii, waan biyya keessaa maal barbaadanii. Haala kanaan ittoo diimallee, alliccaallee, ruuzallee dalagee geessee jira. Isinin jedha, hordoftoota kiyyaa, iida haala kanaan hin dabarsaa jira mana kiyya keessatti. Egaa akkasi, garuu namni yeroo adda taatan xiqqoo namatti dhagahama. Namni nama wajjin osoo jiraate bareedaadha jechuun namni mana keessa wajjin hojjetan yookaan egaa kan nama jechuun obboleeyyanis ta'uu ni mala. Har'aan tana namni na bira hin jiru, dubartii na bira hin jirtu jechuu barbaadeeti. Haaluma kanaan namaaf ijoollee kiyyaa saniin booda yeroon dhiiraa immoo salaatuuf deeman jechuudha. Jimaan hin deemne kana fakkaataa manatti daddalagee qopheessee eegaa jira. Akkuma isinitti mul'atu kana kiyyanneetti illee kunoo ni jira, koottaa seenaa isiniin jedha. Eid Mubaarak isiniin jedheetin jira, inni kana fakkaata. Warroonni immootu as dhiyeenya kana maatii kiyya taatanii hedduu takka galatooma, ulfaadhaa isiniin jedha. Warroonni immootu durumallee maatii kiyya taatanii yaada babbareedaa naa barreessaa turtan, hedduu galatooma. Kunoo akkuma argitan kana allillee kana fakkaata. Egaa haga namni dhufutti amma hojii kiyya geeffadhee anis salaateetiniin eega jechuudha. Akkan isiniin jedha, hordoftooti, eega nyaatamee dhugamee jedheen booda kun viidiyoo addaan kutee akka hubattan abdiin qabaa. Keessummaa yoo namarra jiraate namatti hin tolu waraabuun, akkan yaadu hin taane. Haala kanaan eega namni nyaatee dhugee jedheen booda akkana isiniin jedha, hordoftoota, akkuma argitan kana nyaatamee dhugamee jira. Ammaan kana buna akaawutti jira. Meeshaan isiniin jedha, viidiyoo akkan guutuu waraabuu barbaadetti hin waraabne. Tasa keessummaan biraa dhufe waan ta'eef natti hin tolle isiniin jedha. Maatiin isin hin barsiisa jedhee ture, garuu keessummaan tasa dhufe. Akkan isiniin jedha, buna keenya danfisutti jirra akkuma argitan kana. Haadhuma isiniin jedha, hordoftoota kiyya. Egaa mootii warroonni maatii kee wal nu barsiisi, maaliif abbaa manaa kee wajjin hojjannee warroonni jettanii namoonni hedduun akkasuma na gaafattanii, viidiyoo kanarratti ni waraaba jedhee ture, garuu natti hin tolle. Yeroo itti aanu isiniif fidaa isin jechuudha. Maatii kiyya nan isin barsiisa viidiyoo itti aanutti. Garuu viidiyoo kana laaltanii, yeroo haala bareedaan laaltanii jettanii, viidiyoo itti aanu isin qabadhe dhufa jechuudha. Maatii kiyya guutuu, maashaallah, waan akkanatti akkantu jira. Egaa viidiyoo gizee waraaban dhugaa ifaajee baay'ee qaba. Isin immoo gizee namni ifaajee hojjetu hin laaltan, viidiyoo gadhisanii gadhiisan laaltanii kanuma saniif irraa wal jabaabbadhe. Akkan isin jedha, viidiyoo biraatiin inshaallah walitti deebina. Egaa hangasitti hundi keessanii bakkuma jirtanitti fayyaa ta'a. Hedduu takka galatooma, ulfaadhaa isin jedha waan dhaggeeffattanii fi egaa viidiyoo biraatiin walitti deebina. Hangasitti bakkuma jirtanitti fayyaa ta'a. Horaa bulaa isin jedha, isin jaaladha, isin kabajaa, yaada keessan barreessa, like gochuun dagatinaa. Baay'ee baay'ee.